tole akkam ooltan haoles akkam ooltan qabultees akkam bultan nagayni rabbii bakka jirtanitti isin haadha qabuun jaa wamma deemu jiru tokko irratti yaada kannadhe dabana quncee muka tokko muka biraan taatu ja Oromoon quncee muka tokko muka biraa yoo maxxansan hin taatu irraa buuti khanu rakkise kana quncee waliin fakkaanne waliin maxxansuudhaatti rakkachaa jirra sabni kunis akkuma sabaattu rakkachaa jira jechuudha addunyaa tanarra wanni rakkate yoo jiraate Oromoo keessatti maqaa Oromoo jedhuu fi alaabaa Oromootiin rakkate alaabaa Oromoo faajjii aba'oo jechuudha isii fi maqaa Oromoo jedhu kanaatu rakkate jechuudha maaliif hullachuu naggada warra ta'eefiitu jira namni lama yoo lolees achi fiigee alaabaa tana maxxanfata namni kaanis yoo kaanii wallole achi deemee maxxanfata akkitti dhaaban hin jiru akkitti kontrool godhamus hin jiru jechuudha diinninis firrenis maqaa Oromoo qabatee as bahee anaatu Oromoof kana godha an Oromoodha ana malee Oromoof waa godhu hin jiru ja'a at the same time Oromoo balleessaa jira jechuudha kanaafin alaabaa Oromoo yookaan alaabaa faajjii adda bilisummaa Oromootii fi Oromummaatu rakkate nu jidduu rakkate jechuudha waa'ee madaangaatiitu arraakka malee deemaa jira daangaa naannawa baha Oromiyaa kana jechuudha daangaa naannawa baha Oromiyaa kana karaa daarimuu yoo fudhanne karaa qumbii yoo fudhanne karaa hawwii yoo fudhanne karaa hedduu kanatti warra ollaatiitu biyya teenya weeraru jira warra kililii shanii daangaa cabsu jira nalakki warra kililii shanii miti daangaa cabsaa jiru mootummaa federaalaatiitu green light kannee fi akka zooniin kun cabu godhaa jira jechuudha horiin inni godhuun jiru horii federaalli ramaduuni ibiddi inni ummata kanaan dha'u jiru ibidda federaalli kannuu fi mootummaan warri kililii shaniitii fi warri isaatis onni hangas qabatanii kadhufanii Oromoo ittiin waan ni godhan hin qaban wal beeynaa waan ta'eef jechuudha kanaaf kana ifatti ka godhaa jiru mootummaa federaalaa mataa isaatii fi Shimallis Abdiisaa mataa isaatii jechuudha lolli kun naannoo kana qofa irratti hin dhaabbatu deemuudhaaf deema haga federaalaan fanditame deemuuf deema maaliif jennaan zoonii bahaatii fi zoonii dhihaa cabsuun sagantaa mootummaa federaalaati bakka hoggaa hedduu naashinaalistoonni irraa ka'anii gaafii gaafatan yookaan naashinaalistoonni na dura dhaabbatan zoonii lamaan kana zoonii lamaan kun cabuu qaban sagantaa isaaniiti jechuudha amma karaa baha Oromiyaa daangaa cabsiisee warra shiftaa warra kililii shanii kana fidee naqu baha Wallaggaatti daangaa cabsiisee shiftaa faannoo kana fidee qubsiisuun warri kun warra nugusa torbaffaa raggaasisuu fi deemurraa tokko jechuudha nugusa torbaffaa warra haati abjuun nugusa timte jechuudha kanaaf kana godhuudhaaf dhiini Oromoo gannaqamuu qaba waan bara 77 hin godhin arra onnee qabaatanii karaan isaan itti godhan hin jiru jechuudha bara mootummaa qabanitti ka humna Afrikaa keessaa humna lammaffaa gaafa turanitti gaafa xayyaaraa fi taankii qabaachaa turanuu lafaarra hanga qabatan kana hin qabanne dhiirummaatti qabatan gootummaatti qabatan hin qabanii jechuudha cinaasanis taanaan kan dhoysisaa jiru Shimallisii fi mootummaa federaalaa mataa isaaniiti jechuudha akkanatti ilaallu biyya takka biyya federaalizimii qabdu keessa biyya sirna federaalizimiitu wajji bulan keessatti isteetiin tokko odoo federaalli jiru akkamiin dhufee isteetii biraa dhaba so this was given by this animals jechuudha bineeyyii Oromoo bakka buutee teessu tanaatu dhiiga Oromootiin qumaara taphachuu jira jechuudha bineeyyiin kun ganna afran irraa gaafa abbootii gadaa ajjeeftanii yaadattan abbootii gadaa san kallattumaan eenyu qaceelaa eenyu namicha eenyu Mardaasaa jettan poolisaa kanaa fi Shimallis Abdiisaatii fi namichi itti gaafatamaa poolisii federaalaa walumaa galaniiti manguddoo san rashananii jechuudha ciibsanii
rashanan sammaariif godhame haala amma deemaa jiru kana mijjeeffachuuf isan cuftitee jechuudha. So wanni Soomaaliin godhu jirtu kun Soomaaliin warri Ogaadeen forri isa wanni godhu jiran kun waan humna Oromoo irra qabatanii gootummaan irra qabataniiti miti. Greenlight waan kan namteef godhaa jiranii jechuudha. Amma Oromoon generaalota meeqaa jira? Generaalli biyya tokko eegu daangaa tokko eegu meeqaatu jira? Generaalota hedduudha miti. Generaalonni Oromoo kun cufti isaanii corruptionoota hattoota jechuudha. Warra maallaqa ummataatiin borcii baasee taa'u jechuudha. Baktiin yoo jiraate generaalota Oromooti jechuudha. Baktii caalu isaanii jechuudha. Warra saamichaan miliyooneera ta'e jechuudha. Warra maqaadhaaf biyya tiisan ummata tiisan ja'an ka gaafa dhiigni Oromoodhaa akkana gannaqamu taa'anii dhiiga Oromoo san kaashi jijjiirratanii jechuudha. Cuftisi horii haraamii fi dhiiga Oromootiin boqoyteeti akka dubartii ji'a 9 gara qabdutti garaa dhiibaa deemti jechuudha. Generaalonni Oromoo kana jechuudha. Arra silaa generaalli tokko ka lubbuu qabu jiraate ka corruptionan illaa qamin silaa jiraate waan kana ni dhaabaa jechuudha. Cuftisi hanna keessa waan jirtuuf dhaabuu hin dandeessu jechuudha. Itti gaafatamaan poolisa federaalaa Dammallaash itti gaafatamaa poolisa federaalaati miti. Magaalaa Dirree Dhawaa keessatti hanna lafaa gaggeessan jiru. Hanna lafaa lafa ummata irraa diigan manneen ummataa diigan naannoo Dirree Xayyaaraa sanii meeqa fudhate. Amma silaa dalagaansaa hoggaan dhiigni Oromoodhaa yakkaan badiidhaan qaama biraatiin gannaqamu kana dhaabsisuutu irra ture jechuudha. Because isaaf dhiigni Oromoo gannaqamuun maallaqa fidaafi jechuudha. Maallaqa fidaaf. That's what it is. Warri kamma generaalonni keenya Geetaachoo Guddinaa kanneen Oromoodhaaf maal godhu jiran? Oromoo fixaan jiranii. Odoo isaan jiruutii miti. Daangaa meeqarraa diinni diinaan jaa warra Oromoo fixu jiru kan abbaa feetan jaa. Namni daangaati yadabrena dhoyinaan diina. Warra kana arkaan jiranii isaaniifis maallaqa. Arra warri kasaanii biliyooneraan jiru jechuudha biyya san keessatti. Yoo dhiigni Oromoo gadi naqamne qabeenyaan arkatan. Yoo dhiigni Oromoo gadi naqamne hannan waan hin godhanii jechuudha. Akkuma gartee hattoota corruptionoota dirkaabnee Dirree Dhawaa keessa wali qabame kana kakaan maqaa firasaatiin bizinesi achi banate kakaan maqaa firasaatiin ala kanatti maallaqa guurratu kakaan jaartii fi ilmaan baafatee as jiru hattuu caalu ka ummata bulchaa ja'anii ergan lafa ummataatiif qabeenya namaa hatanii jechuudha. Okay. Ummata jara lammiirraa dhalatanii fadoodduu hin qabne. Bar seeraa haqa hojjechuun lammiirraa dhalatte qofaa miti. Nama si keessa jiru cufaafilleedha feerii eeydaa jechuudha. Okay. Ummata yoo dhiigni Oromoo gadi naqamne bizinesan harkanne jechuudha. Warri Dirree Dhawaa bulchan dhiiga muciyyoo ta'in ta'u ulfa garaa qabduu niiti miti kan naggadaa turan kan maallaqa meeqatti fudhatan. Okay. Silaa dhiiga san itti naggadachuu baatanii kaashi jijjiirrachuu baatanii namni si ajjeesan seeraaf dhiyaatan turre. Seeraaf dhiyaachuun irraan turre. Ijoollee jajjabduu Dirree Dhawaa mana hidhaa keessatti abbaa fi ilmaanii ganna 25 itti faradamee jiru kan maallaqa fudhataniiti miti kan hiisiftan jajjabaa Oromoo cufa. Hattoonni Dirree Dhawaa keessa wali qabame kun jechuudha. Yakki isin uummata Oromootirra dalaydan yakka xiqqaadhaa miti. Isin amata dhufa dabra foon fi nyaatu dura ka Oromoo adoodu ni jira. I don't even know the way I see it naggaadeedha malee bulchitoota miti jechuudha. Saamtoota lafaa hattuu lafa ummataa kaaree meeqaaniin hateettee wal cinaa oriitu jechuudha. Gubbaarraa hanga gadiitti haga poolis komishinii naannawaatti haga itti aanaa kantiibaatti haga biiroo biltsiginnaatti jechuudha. Hattoota lafaa jedhamanii jechuudha kanneen. Naggaade warra ummata rabba'aa ta'e jechuudha. Okay. Ummanni tokko silaa bulchitoota rabba'aa ta'an. Bulchitootaatu onne dhawata ummataa laalee waan ummanni fedhu godhaa jechuudha. Isin garuu ummata rabba'aa taataniiti yoo namni tokko waan keessan barreessanii hiitan. Warra tubaroota bobbaafattan malee kabiraa waan keessan barreessu yaamtanii mana diniina kannitaniif. Bulchitoota ifin jettan jechuudha. Isin hattoota malee bulchitoota miti. Okay. Mee deemaati
hiikaa liidarshipiidha baradha liidarshipii jechuun maal jechuudha haga tokkollee taatu community teenya biyya alaa tanatti tajaajille liidarshipiin maal akka ta'e namni tokko hawaasa akkamitti ka tajaajilu barralleedha barsiifnelleedha garuu hattoonni akka keessanii kabiyyasan ekonomiisi namni lolaatu ekonomii biyyasanii cabsee jaamiti hattuulee mootummaa keessa zafamtee jirtuutu ekonomii biyyasanii cabsee jechuudha hattoon ifiyaatee obboleessaa sirra afeerrataa jechuudha jimaa harargee eenyu kakokkee qabee jiru shimee eenyu jimaa harargee kakokkee qabee jiru harargee lafasii saamsisu ummata si undermined godhu ekonomiidhaan cabsu psychologiidhaan cabsuun waan isin mari'attanii itti gabbaatanii jechuudha arra lafa teessan lafa tuulama haga qabrii abbootii fi ayyoon teessan bakka irra awwaalamtellee gurgurtanii fixaniiti lafa oromoota bira dabartanii jechuudha isin bar warra lafa qabrii warra keessan irra awwaalame investorootaaf gurguraa jiru tanaaf oromoon takka tabeekuu qabu waa'ee daangaa baha oromiyaa ka harka 45 deemaa jiru kana kallattiin ka godhaa jiru mootummaa federaalaati okay malee Mustafeenii fi Aadam Faara humna qabaatanii miti isaan puupeetiidha isaan ergamtoota namicha masaraa jiruuti malee humna takka tattawaa qab godhaniin qaban warri magabbee ibsa kannus warri killilii shanii humna takka tawatti godhaniin qabanii jechuudha wal beeyna waan ta'eef waata kumnatti godhan humniti tun cufti kakannamteef masaraa Abiy Ahmed irraa okay garuu lubbu oromoo naannawa sanitti yeroo ji'a meeqa keessa baate agartan nama 400 deemee jechuudha isinis warri killilishanii naannawaan arra labsachaa jirtan kana ibiddaa hudduu ta'esan jala qabata malee nagee arachi keessan jiraattanii jechuudha ni qabanne jana koon gootummaan qabatanii ni akkana goone akkas goone jedhan humna tamiin qabattan gootummaa kamiin qabattan wal beeynaan qaaniin qabduun jenne tanaaf ummanni oromoo kabeekuu qabu mootummaan Abiy Ahmed haga oromoo awwaalu irraa deebi'uuf hin deemu maaliif mootummaa kingdamii isaa amma bakka takka jaarratee miti biyya amaaraa tana maalitan ni jaarrate bakka itti nugusa ta'u itti nama eebbisan jedhan achitti gondoroota dubbise moo whatever waan karaa sanii kolkolee karaa sanii san achitti mootummaa isaanii eebbisanii fi warri ortodoksii asii dhufee warra islaamarraa miliyoonaan ni gurrataan islaama jee asii dhufee warra pheenxeetiinis an pheenxee kana naa godhaa jedhan amantii sadii jidduudha taphata kana jidduutti dhiigni ilmaan oromoo qisaasamaa jira jechuudha okay maaliif arrab lamummaansaa arrab sadiidha amma okay warri killilii shanii kunii fi warri gartee amma kitaaba tokkoon olii gayyaa yaa'u tokko kitaaba fasaadaa tokkoon atummaan haga feenu nuu kanni malee nuti umrii ta'e mootummaa kee jalatti gaggodhannee bullaa jedhanii waadaa seenaniif jechuudha. Oromoon yeroon ati kaatee eessaan jira ifiin jettu tana. Namni ijoolleen xixiqqoon dhuftee xanxala siyaasaa kannitee ijoolleen xixiqqoon dhuftee biiti akkanatti madaalamtu. Biyya jechuun waan laafaadhaa miti. Garuu Oromoon adeemsa amma deemu jiru kana yoo firraa hin dhaabne hatattamaan Falastiin ollaa Israa'el ta'ee jiraata jechuudha. Ati si dagan si raffisan meeshaan federaalaa si gubbaan dabartee kililiilee taan dheeyti Oromoo achi ol dhawaa jaan ati Oromoo biyya bulcheetta Oromoon biyya bulchu jirtu hin jirtu. Shimallis Abdiisaa lafa tuulamaa gurguree fixee qabrii warra bakka warri isaanii irraa awwaalaman gurguraa jira warra alaatiif investoroota alaatiif. Oromoon kana booda eenyu wajji nama meeqa wajji akka challenge keessa seenuu deemu waan lafaat irratti asumarraa achi ilaaluu dandeessanii jechuudha. Tanaaf ijoolleen Ziyaad Barree tamma oriitee as qabanneechi qabanneettu tun abjuun Ziyaad Barree yoomillee galman geessu haga gartee maal jedhan haga maal dhufuu maarree karra eegii jedhanii hangasuu karraa eeganii deemanis bakka dhaqan hin qabanii
lafateenya irratti investa godhanii akkamitti keesaan teeker goonuni beeyna jechuudha namni lafa fi irratti lafee fi irratti taa'eeramee eeguun jiru daarimu annagaale qumbi allagaale reera annagaale ordo tiin subax kasta isku qarqarixisiin soodista daarimu nannoodhisa qumbi nannoodhisa iyyaku dambay waan alla is arki read my lips iyyaku dambay waan alla is arki reer anaale خانا أن خانوا من مدبتشو فين سنة بعرف وين بريفمو يدو خديمونين أركا أكون وريهم أنك أباتنهم نك أباتني خانوا قولوا جيراني تنفرتنا كيلو أفور الراجج نكون كنا ما جرا لا وروني كلي بولجانجام كون كل أنا مشكيلو أفور تاو كل إني روك إرا ولد ندوي استاتي كيس خايتشونا روك إنسان جافا فلوني جيجا هنجا فليسا سنجل مانجة روك إنسان كأدن ديجا مني ولد دوركا جافا فليسا جل مانجة روك إنسان مسبار ما تكون أدن ديجا يتشونا